نجاي ودون أنجاتو بوفته ودون أمبرديجون أبدا إسني تنديفنو يوني عدمته جار سخيتي مليون خراشان الروان على لبو خنتيفي onnete kennite kulla hada fi abbaqe kan jalan ciifne jaarsaxee jaartii teebire ciifta ta maallaqa nyaadame jettu sanii fi ndaamsa qaba maallaqa nyaadamtee dhiiftee dhimma xiyyaa miti amma kun duru gooticha arsiitu meeshaa guddaa waan qabuuf meeshaan isaa mileena bahee jee jiru balaw osoo kana dhaabbatanii miidiyaarra wal gorraatan osoo kana dhaabbatanii miidiyaarra wal kitiftanii foon silfatanii wal nyaatanii namni ganaa abbaa kana isiniin jiru amma kun namni gooticha arsiitu meeshaa guddaa waan qabuuf meeshaan isaa mileena bahee jee balaw jechuu jira maraataan irra guddaan kunis intalti teenya nuunis mari'attee nama kana biran dhufe gurbaan keessan sunis isiniin mari'atee intala tana biran dhufe dhimma keenyaa miti نجاي ودون أنجاتو بوفته ودون أمبرديجون أبدا إسني تنديفنو يجوا أبدا إسني تنديفنو يجوا نمني ندوائي قدي فيو جراته إن تلاقرته ونون إسي جباتي نجاي بوفته سن يجوا نمني نن قرتي دوائي قدي فيو جراته أما اللي برابران ودون تي هبر خطون جانجاتو تي يجوا هبر خطون نجاي بوفتي مراتا في مراتون دخول نياتو أكغرتي خرس أنا جندادي بسن قوتي جرتاي سو أما لما أما خود خنرتين ديبه نمني توكو والفودا والدبا والغنا وليس جبا وليس جالت سيقال أورمون عادا في صفوق أب إلاف إلا ميك أب Oromoo ilma walirraa ajjeesee fixatu Oromoo intala wal dura ajjeesee fixatu aadaaf safuun fixatu qushaasha baalagee miidiyaarra waan sheer godhu dhabee maraatu jiru sigale waan sheer godhu dhabee maraatu jiru warra koppiliinkii mataa koppii goote warra laayikiin gartee mataa tuyite warra nama meeqaan nalaalee qofa laalu warra jireenya hawaasa kana hangam takkaan damage godhe walitti dhufeenya hawaasa kana damagein irran kaayatin nama wajjinyaate gartee addabaasuun isa biratti gartee akka waan suwaaba dalagetti lakkaawamutti nama himachuun matummaan isaatu yakkaa jechu matummaan isaatu yakka namni kun haa beeku haa wallaalu jiruu biyya Itoophiyaa san keessallee haa jiraatu jaarsa keeti jaarsa jechuun jaarsa jaartii jechuun waliif kafana qullaa haadhaa fi abbaa kee kan jalan ciifne jaarsa kee jaartii teebire ciifta jechuudha sigale jaartii teebire ciifta jechuudha nama gartee akkanaa kana hiccitiisa walii dhooysuu dadhabdanii hiccitiisa gartee waliif liqimsuu dadhabdanii amma fiddanii gartee duru ajandaa kharagandaa harkisuuf holayyin gamanaatis gootamaarree jettiin holayyin gamasiitis gootamaarree jettiin jedhu kun fudhatama qaba abadan fudhatama qabu jedhu dhimma nu laallatu miti dhimmi hudduu yeroo ammatti ijoo dubbii Oromoo ta'uun qabu jedhu nuti dhimma lubburra jirra Harargee lixatti khaleeysa abbaa ilmaan sagalii gibiran kafalle jettee milishaan mataa dafa caafte habrotti kas goote namni waan kana dhimma godhatee irraa dubbatin jiru namni dhimmi kun lubbuun namaa bahuun isaa hadoochiten jiru namni nama sammaa du'aa dhiisii rahmata rabbillee kadhateef hin jiru jechuudha sigale rahmata rabbillee kadhateef hin jiru jechuudha osoo nama Harargee yaadu taate osoo nama Harargee fadootu taate osoo nama rakkachuun Harargee nama kana hadoochitu taate waan qushaasha miidiyaarra tattaatana du'aatii ummata Harargee buqqaatii ummata Harargee qaaleensa jireenya ummata Harargee rabbe
ummata harargee beekaa oromoota naannoo biraa bira qabna malee namni akka harargee rakkatu jiru gibiraan gidirfamuu harargee kanaa isa gubaa jechuudha. Kan milishaan gartee qotee bulaa halkan guutuu qotee bulaa dachee akaafaa ture sigale qotee bulaa dachee akaafaa ture halkan shaneen urraa eegijeeni qabbana keessa dhaabaa bulu ifii gartee dhalaa wajjin muuziqaatti banatee mana keessaa bashannanaa bulu abbootiin keenya kanan jirtu miskiina udduun gartee lafarra shorroqaa jimaa jala waaba gartee jimaa kana jala haxaawwachaa nyaatee garaan qabu akaafuu hin danda'u gadhee sigale kana gartee milishaa gibira gaafachuudhaan isa cafaqu isa ajjeesisiisu sila abbootii teenyarra kun ta'uun qabu jeeti namni dhugaan harargeedha dhimmi harargee na laallata sigale harargee fi dhimma majuu sigale ummata harargeetiif sagalee ta'a jechuudha sigale ummata harargeetiif sagalee ta'a jechuudha sigale arrammoo hawaasa waliin naquuf hawaasa waliin fixuuf hawaasa gartee waliin hujii bilziqinnaa gartee hujii shayxaanticha daablos sirritti akka nama sagalee ta'uu fakkeessuudhaan sigale dubbii kara biroo micciiru itti beekanii jechuudha. Warri dubbii tana micciiramee waliin micciiruu deemtan waliin micciira namni abbaa kana isinii jiru kana osoo kana dhaabbatanii miidiyaarra wal gorraatanii osoo kana dhaabbatanii miidiyaarra wal kitiftanii foon siilfattanii wal nyaattanii namni ganaa abbaa kana isinii jiru namni isinii jecha wal dhabulleen hin jiru anjala mureetiin isinii amma ajandaa akkamii kaafannaa ajandaan iddoo tana qabbanuunaan akkamitti ajandaa kaafnee ummata miskiina kana ummata qalbii takkaan as deebi'ee sagalee walii ta'uu eegale kana wal dhageeffatee wal jalaa sheer godhuu eegale kana akkami garaa wali booreessine akkami gartee kan shayxaanticharratti gartee fokusin goone akkami dhimma keenya gaddeebifnee qushaasha uddutti akkami gaddeebifna jedhaniiti warra cinqamu jiru namittiin dhuftee mileenaan ganaa nyaadhame hay yoo nyaadhamtee jaarsa keeti mileena 15 irra waan caalaa lubbuu kenniteef onneetee kenniteef sigale jaalala dhugaasan kenniteef yoonii fi innis wallaalee kan balxaatu taate manguddoo biyyaa jira nama walitti fidee jira nama walitti fide san bira teessee himattee fixachuudha malee miidiyaa irratti nolcheewu mee fixadhu gamma mee fixadhu ayye sigale warri miidiyaa hatumee irraa sii fuudhu gamma sigale osoo dubbii tana jaarsummaan qabdee irra dhukkee irraa kaasuu dandeenya sigale osoo dubbii tana jaarsummaan qabdee irra dhukkee irraa kaasuu dandeessa jechuudha sigale watakka jarri arra obboleetti teenya maarree teenya jeesi jala horiu sheerii fi laayiki nama meeqaan na laale screenshot godhatee taa'u waan giiftichi darbamtu kana malee irras ummata haadhaa fi abbaa isaaniiti sagaleen taaneetu sirraa faayidaa qabaatee sirraa jiidha qabaatee sagalee siitaa sigale sirraa faayidaa qabaatee sagalee siitaa ummata ozoon ummanni arargee buqqa'u jiru ulfaan ajjeefamtee awwaalamaa jirtu bagajjeefamte ulfata huragaan fidaa ju'uutu sigale siif sagalee taa ati kiyyaa goowwa qushaasha jaartii ta'e qabadhu miidiyaarra lama fuutee tabiroo fuutee fuudhuu shari'aa si hayyama sigale horii dhalaa gartee biyya tanatti namni Ameerika jira jechuudhaaf horii halkanii guyyaa ibidda keessa dhaabbatee fida sigale hamilee namaa artisti Oromoo ifin jettami wallisaa Oromoo ifin jettami moraalin tala Oromoo cabsaama wallisaa maaliati sigale wallaalaadha malee dhalaan teenyaan isiniif hin dhaam sheekotii manzaraatii fi artistii hin amanina oggii isiniin jennu jechoota mimmiyaawa isaan filanii isiniin jaan kana onnee isin fuudhaa jechuudha sigale ummanni kun ummata amanamuu miti maaliif hujiin isaanii dhalaa wajji walitti hidhatti jechuudha